Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkuma jirtanitti nagayaaf rahmanni rabbii isin biraa jiraaticha itti aansuudhaan osoo haasawaa keenyatti jechuun kun dura Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Har'a qissaan an dhufe osoo qissaa namaan ta'in qissaan tun qissaa keeti. Qissaan tun qissaa mataa keetiiti. Qissaa kiyya keeti ka isii ka nama hundaatu. Qissaan tun gizee eegallu namuu galgala gizee ta ishaa'ee booda gizee dukkanaawe halkan nugga seenee gizee sun keessatti namu karaa ghurfaa isaa oo kilaasii isaa keessa seenee ulaa cufatee ka dhukkubsatu taa'ee yommuu dhukkubni kun irraa deemaa jira. Ka namni inni yaadee irraa fagoo jiru jiraate yoomaan nama sun ijaan argaa jira. Ka rakkoo keessa jiru yoomaan rakkoo keessaa ba'aa jira. Ka nama jaalatu qabu tilfoonatti dawwalee jaallan siin jaaladhaan dachii tana balleessa. Haadhaa fi abbaan adda fagaatanii jiraatan yooma isaan wal argina jira. Abbaa fi ilmoon kan wal yaadan yooma wal argina jira. Duniyaan tun guutuun akkasumatti booyan namu hurfaa isaa keessa seenee madaa isaa isuma fi rabbii tokkichaa beeka. Osuma akkasitti eenyu ka koflu, ka taphatu, ka booyu wajjin halkan keessa walakkaa osuma akkas taanee halkan walakkaa geenya. Gizee kana subhaanahu wa ta'ala rabbiin keenya samii tokko ofirra gabbee hal mustaghfir eenyu meeqa toobatu jedha. Eenyu meeqa rahmata kiyya barbaadu jedha. Eenyu mee ka jaalala kiyya barbaadu jedha. Eenyu mee ka ammaan tana waan inni niyyate rakkoo inni keessa jiru quuqqaa inni keessa jiru irraa baasu eenyu jedha. Yeroo sun keessatti nuti maal keessa jirra? Taree nama jaalannoo hojii taphannee koflu jira. Taree teenyee hiraarree boo'u jira. Taree teenyee nama nurraa fagaate yommuu wal arginaa jira. Yeroon sa'aan nuti takkichaa qabnu sa'a halkan sa'a 12 gizee achi dabarte. Jaalala namaatti dhisnee yaada namaatti dhisnee yaada rabbiitiif jaalala rabbii akka idaannu abdii guddaan qaba. Wanni isin dhaamu tokkoffaa yeroo hundaa'u osoo nuti tilfoona haasofnu osoo nuti nama jaalannu hojii taphannu jaalalti rabbii halkan nun dabrin. Kanaafuu bakka jirtanitti hundi keenya gizee halkan achi qotee isin waan gootanii beektan. Kanaafuu nagayaaf rahmanni rabbii isin biraa jiraatu. Haasoo keenya cufuu duratti Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nageenyu tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.